Of. Dhadhaa mataa dibatanii. Erguu misajjuma si erguu. Eessaa fidde biddeen? Garamumaan naa yaada isin hin jawwatu ani quban qabaatiin barri gubbaa jetee wucci wada wucci wada wucci naan jee baalee baalee noo baalee noo laatanii. Saattiin. Dora liqi sigaati bistiin tee biyyee haa nyaattu. Joordon maaluman godha Joordon immoo biyyooftuu Joordon biyya biyya. Lubbuu ishuu fi cuukkoo cuukkoollee naa fide mee cuukkoo naa fide laal. Nyaadhu. Lubbu. Kana nyaadhu daabbaa baasi. Nyaadhu nyaadhu daabbaa baasi. Allahu taalaan garaa sitti buuse. Habibti. Yoo jaalatan dargaggeessa kan amma naan nama hin quuqne. Yoo jaalatan maammadoo biyya ombaa keessa jiru habibti sana biyya biyya sana san biyya san biyya san biyya Dubaay san biyya jaalanneen san biyya Dubaay kanaa kunno Itoophiyaa biyya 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 jaalatee. Yoo jaalatan jaarsa jaarsa yoo jaalatan jaarsa jaarsa kan lammataa namarratti hin fuune. Fachi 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 na hundi wannoon na hundi. Yoo jaalatan jaarsa jaarsa kan galgala nama miine oko daaqoon gamme daaqoon gamme habiibi. Sabani. Yoo jaalatan jaarsa jaarsa kan lammataa namarratti hin fuune. Jaallanneen jaarsa jaarsa kan galgala nama miine. Maal rakkatanii cuukkoo maal wanna fe'a. Isin maal waan mana bara barbaaddanii? Lubbuu barbaree jettamoo shiroo jettamoo biddeena jettamoo garamumaan akkanumatti barrii kana. Wada wucci wucci yaa hin jedhaa qirqirai. Fudhadhee kan ijoo tiyaarra. Fuffunaannadhee kan dabbaa baasa ijoo. Baas. Asuma aaddu kan hortu horte jee. Adhallee sobayii kana argadhe. Abbaan kiyya badee tara girmaa wasan. Nan bade kaanchila irratti dhiqatta saree. Lubbuu sii matime. Mee akkana godhi. Hodhume. Oh. Akka. Qoy ka. Ihaw. Odoo ati naa jiraachuu baatte mee. Bandaasaatti qoy. Qoy godhi godhi kottu too iskiriishuutiin godha kottu godhi. Nee adirgi indi. Godhi dafi. Namittiin tiyya morma narraa murtifachuu gaa. Malabbashitti sirraa murteeti godhi. Eenyu nu kaasare? Nu kaasaa mee uummata Caasaa rukutama? kana. Nu kaasaa mee nu kaasaa? Nu kaasanis ta'a. Maaloo anchi hin gaddame anaa fi gammee footoon kaaname lubbu. Ijoolleen Dubaay xankaarra ijoolleen Dubaay xankaarraa hojii fi maaragii sina siraatiin hojjettee of jijjiiruuf of jijjiiruu malee ijoolleen Dubaay xankaarraa. Ijoolleen Dubaay kibir xabbaaqii dhugaa rabbii yenee fiqir ijoolleen Dubaay I love you I like. Shuuf Dubaay shuuf. Mana dirasii ilaali kabajaa baguma Dubaay ta'e ilaali injeeraa ciqino እንደ ቅቤ እንደዚህ እኔ እንደዚህ እንጀራ ሁለት ኪስ እንደዚህ ቤት ይመጣል። እኔ እናት አባ ሁዱ ጀለ ቀበቴ ቅቤ እንደዚህ ለሶም ለፋሲካ እንደዚህ ቅቤ ጩቀተና ፊታና ቂት ተባክሰተ እንደዚህ በርበሬ ሹፊ شوف بشوف يا بنت بشو بتجنني. Gammee koo abbaa gammachiis lubbuu koo lubbuu fenee fiqir unkaanuu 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 እናንተ unkaanuu እዚህ ተወለድኩት argitaa lubbuu ተወለድሽም እኮ ኖርሽበት እንጂ ዱባይ ላይ መች ተወለድሽ? Akkasitti boonyu sababni nu sitti boonyuuf kanaaf hime lubbuu. Dhadhaa mataa dibatanii. Erguu misajjuma si erguu. Eessaa fidde biddeen? Garamumaan naa yaada isin hin jawwatu ani quban qabaatiin barri gubbaa jetee wucci wada wucci wada wucci naan jee baalee baalee noo baalee noo laatanii. Saattiin. Dora liqi sigaati bistiin tee biyyee haa nyaattu. Joordon maaluman godha Joordon immoon biyyooftuu Joordon biyya biyya. Lubbuu shuufi cuukkoo naa fide mee cuukkoo naa fide laal. Nyaadhu. Lubbu. Kana nyaadhu daabbaa baasi. Nyaadhu daabbaa baasi. Allahu taalaan garaa sitti buuse. Habibti. Yoo jaalatan dargaggeessa kan amma naan nama hin quuqne. Yoo jaalatan maammadoo biyya umbaa keessa jiru habibti sana biyya sana san biyya san biyya san biyya Dubaay san biyya jaalanneen san biyya Dubaay kanaa kunno Itoophiyaa biyya jaalattee. Yoo jaalatan jaarsa jaarsa yoo jaalatan jaarsa jaarsa kan lammataa namarratti hin fuune. Fachi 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 na hundi wannoon na hundi. Yoo jaalatan jaarsa jaarsa kan galgala nama miine oko daaqoon gamme habiibi. Yoo jaalatan jaarsa jaarsa kan lammataa namarratti hin fuune. Jaallanneen jaarsa jaarsa kan galgala nama miine. Maal rakkatanii cuukkoo maal wanni fe'a. Isin maal waan mana bara barbaaddanii? Lubbuu barbaree jettamoo shiroo jettamoo biddeena jettamoo garamumaan akkanumatti barrii kana. Wada wucci wucci jedhan jedhan jedhan. Fudhadhee kan ijoo tiyaarra. Fuffunaannadhee kan dabbaa baasa ijoo. Baas. Asuma addu kan hortu horta jee. Adhallee sobayii kadha argadhe. Abbaan kiyya badee tara girmaa wasan. Dan bade kaanchila irratti dhiqatta saree. Lubbuu siima time. Mee akkana godhi. Hodhume. Oh. Akka. Qoy ka. Ihaw. Odoo ati naa jiraachuu baatte mee. Bandaasaatti qoy. Qoy godhi kottu too iskiriishuutiin godha kottu godhi. Nee adirgi indi. Godhi dafi. Namittiin tiya bona narraa murtifachuu gaa. Malabbashitti sirraa murteeti godhi. Eenyu lukaa sare? Lukaa isaanii uummata Dachaasaa rukutama. kana. Lukaa isaa mee lukaa isaa. Lukaa sanis ta'a. Maaloo anchi hin gaddame anaa fi gammee footoon kaaname lubbu. Akkana godhuu kana maalumaaf hin wallaaleen. Lubbu. Alchilibbet. Godhee amma. Uummanni Oromoo kun akkatti footoo nama kaasuu beeku. Uummanni Oromoo kun footoo nama kaasuu beeku dhugaa rabbii nu jiraadha. Engadda anchi anaa fi gammee qaxxoo wal biratti nu kaasan akkattidha. Akkana godhee amma. Sirriidha. Sirrii miti. Sirrii miti. Godhee Oromoo. Akkamittiin godhuu danda'a dadhaba wallaalee akkanaan. Fiqir እኮ አይገባኝም እኔ አድርጌ እቺን ግን ችልበታለሁ። ይሄን እኮ ያስተማረኝ beekaa kootiin na barsiise kana dhugaa akkana godhu kana beekaan na barsiise. Beekaan na barsiise akkana. Jaarsa kiyya beekaa Siraaj. Mucaa warra Jimmaa. Mucaa warra Mootii. Fiqirii. Beekittii fiqiriin na barsiise. Heeg shuuf. San na barsiise tana. Viidiyoo tokko isiniif hin maxxansaa qo'a du'atti maxxansee tanaan deebisee kaase. Isiniif hin maxxansaa narra ganama oliin jenne tokko. Karameellaan biyya kufte. አይዋ ብራቮ ሹፍ ችን እንኳን ችልበታለሁ። ገኒ ፍቅሪ ወየ ተነማን እንደንዳ ማረም ያደረገው ተና ባየ እንደንዳ በጣም ነው የምችለው። እቺ አንቺ ሴትዮ የት ነው የሄድሽው? Lubbu. ሴትዮ Lubbu. Footoo nu kaasanii nu erganii. Lubbuun tishee keessaa baatu. Uummata girrisaa footoo kaasee an akkana godhan isaa hinoo imoodhaan naa ergan anaafis baay'ee ተልኮልኛል። አይ uummata keenya kana qacam nama goota barsiisan qacam qacam እናቴ ትሙት ቀጨም እኮ ናችሁ። ቀጨም የሰው ፍቅር። ኧረ ገኒያች ሲቂ ኦሮሞ እኮ። Oromoo tiyya hunda keessan iyyuu. Warra haadha abbayyiitiin fakkaadha har'akko. Yaalame. Aduu keessa ciisee ciisee ciisee. Indiribsii indiribsii tokko afadhee tanan indiribsii tokko uffadhee tanan aduu keessa sa'aatii 4 ciise. Tiijiin baate Oromoo ko. Oromoo koo garraamii koo, Oromoo koo gara laafaa koo, saba gara laafaa, saba garraamii, saba garraamii. Oromoo. Rabbi ani Oromoo tana otoo Oromoo ta'uu baadhee nan iyyii nan gaddaawwan. Oromoo kanarraa otoo narrachuu baadhee nan gaddaa'u dhugaa. Rabbi Oromoo kanarraa otoo dhalachuu baadhee anuu nan gadda. Maal guddifachaan Oromootti dhufa malee otoon Oromoo irraa dhalachuu baadhee guddifachaa isin dhufa malee isin hiisu ture. Gin Allaa taalaan Oromoo godhee na dhume galanni isaaf haa ta'u. Ulfinni fi eebbi isaaf haa ta'u. Oromoo godhee na dhuumuusaa. Baga baatee gannii koo, amiin amiin. Nan bayeeree nan baye intala koo. Maggaanyaa warra Israa'el kunoo amma fuula koo na jajal'iste. Jajalladhe anuu haadhatu harka. Teessoo nagaa bannaan jeen Oromiyaa. Dhiiga lafee tiyyaa biyya abbaa kiyyaa. Namni abbaa malee hin dhalatu. Gafaa kan na boochiftu. Firuu tiyyaa onnee tiyyaa. Anaafis Oromiyaa. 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 Imimmaan turatti dhufe sirba kana wayyaa yaadadhe. Teessoo nagaa bannaan jeen Oromiyaa. Dhiiga lafee tiyyaa biyya abbaa kiyyaa. Namni abbaa malee hin dhalatu. Kan gafaa kan na boochiftu. Tiruu tiyyaa onnee tiyyaa. Anaafis Oromiyaa. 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 Eebbifamtuu biyyee biyyarraa yaa jalaatamtuu fakkii jannataa. Ani ilmi kee tokkichi kee dhufaan jira ammasittuu salaamata. Ani ilmi kee tokkichi kee dhufaan jira ammasittuu salaamata. Shuf nan danda'a bara. Teessoo nagaa fannaan jeen Oromiyaa. Dhiigaaf lafee tiyyaa biyya abbaa kiyyaa. Namni abbaa malee hin dhalatu. Kan gafaa kan na boochiftu. Tiruu tiyyaa onnee tiyyaa. Anaafis Oromiyaa. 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 Eebbifamtuu biyyee biyyarraa yaa jalaatamtuu fakkii jannataa. Ani ilmi kee tokkichi kee dhufaan jira. Sittuu salaamataa. Ani Oromoodha. Nama mararti biyya ofiitu bara. Oromiyaan tun nama mararti. Maaliif akka ta'e immoo Oromiyaan tun nama mararti. Aannaante nama mararti Oromiyaan. Akkasuma waa'ee Oromoo too yaadadhani garaa na nyaatti Oromoon tun. Seenaan Oromoon kun garaa nama nyaataa. Oromoon kun dhaloota akkamii akka ta'e garaa nama nyaataa. Sabni amma kana ga'us garaa nama nyaataa. Oromoo jechuun gamtaa Afrikaa sabni amma kana baay'atu hin jiru bara. Saba miiliyoona 60 jechuun saba xiqqaa miti. Biyya tokko keessa sabni miiliyoona 60 hin jiru. Oromoo koo malee. Shuf. Akkamiin Oromoo Oromummaadhaan hin boonne bbo. Dhaadharaawu. Namni kanaa beekti nutti. Kanaa beekti namni nutti roorristi bar. Kanaa beekti namni nutti roorristi nutu amma tooloo. Aboo bagaan Oromoo tana ta'e erga. Oromiyaan biyya. 80,000 galuu ennaa. Hin galla inshallah 100,000 iyyuu hin galla. Amma otoo marroof Abiyyiin araaramanii qeerroon alchatti gadi taa'e qarreen beeksisatti gadi teesse abbaa kiyya 100,000 hin galla 100,000,000 hin galla inshallah. Ardii yoo taate ardiin teenya bal'oo, dachii yoo taate dachiin teenya bal'oo, magariisni ishii bal'oo, sabni ishii bal'oo. Wayi Oromoo tana. Rabbiin mee jara tana lamaan jinnii isaan hedduu ta'ee jaw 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 isaan jedhu kana hedduu isaaniitti godhee nagaan nu gadi bu'ee sanaan jaarsiif jaartiin wal fuunan obboleessa koo akka 100,000,000 hin galle 200,000. Baay'inni uummata Itoophiyaa miliyoona meeqa? Miliyoona 120 bara. Baay'inni saba Itoophiyaa miliyoona 120. Gimmaasha isaaniiti bara nuti. Gimmaasha Itoophiyaati nuti. Amma namni keenya alchaan jiru si galee, qeerroon alchaan jiru. Qeerroon garanaan bosona galee, qeerroon garanaan wattaaddara galee, qeerroon garanaan ajjeefamaa jira, qeerroon.